Ramadaana jechuun hiikaan isaa nagooma. Garaa ofii qofa miti harkaaf gurrisiin sooma. Harki annaaf ixatee waan namaa biran ga'u. Gurris waan gaarii malee ama hamaan dhaga'u. Arrabni inamatu maqaa namaayyuun dha'u eekamsaa fi arrabsoon abaarsis keessaan ba'u. Ramadaanni nageenya hin qabu dubbiif duufa gammadee nyaatee dhugee kan beela'etu quufa. Jaalala karaa rabbii jaalala karaa namaa. Dhadhaan dubbii hiikamee kan wal lole araarama. Dogoggora kaleessaa lammiif afuu jedhama. Yeroo eebbifamaa kana guyyaa eebba keessanii irra deebi'een jedhame baga nagaan geessanii. Akkuma arraa kana booriftaanittis maaloo nagaadhumaan jiraannaa hin qabatinaa haaloo. Foolii jaalalaa kana summi jibbaan hin faallu. Sooma dhiigneerra jennees dalga waliin ilaallu. Dubbii jiggaaf dhalate jarjarree biran dhannu. Numatu kan waliid wal malee firan qabnu. Amantiin kan abbaati jennee aataanu gamna. Wanta tokko nu godhu dhiiga Oromummaa qabna. Wal jaallannee tokkoomnee rakkina keenya furra. Jaalala sanuuf laate immoo Rabbiin fudhatiin nurraa.